harkafu na dawo total da gefato ta kenya kun media kesan kanke show turban in torap facebook youtube in kanisim brage su saganta gingilchaa ti baratu gingilchaa baratu gingilchaa baratu gingilchaa gingilchaa ti gingilchaa kenya harakan barakuma lama bidemi lama fa marsa lama ragayne jira Saganta guyarra qabate kan sinif yat jeranal tikkesan kun qatalen habtamu lamuti kanen saganta kenya farata tan kesumata tan youtube channel kenya subscribe gochu matik anqe show takadabalam tan akasumas mo ergan kenya kun yo isit sole hriyo takkesan rabsun dagatna sinin jenna hagatum ro saganta kenya tinu walin turan averra ken yero hundat barri hagin gilchu dawo total da gefu tota kenya gingilchaa kenya marsala mafa kan barakuma lama bidemi lama fa sponsor gochun akuma ada kan nucina dabatan gobana and associate gorsa sera barbadu dimma sera kaptu mutanno gabata wogota kudasa gali olive horannen oggas tajajullu gammachun kenya guddada gobana and associate Bala konkolata, bala tiyara, imma yakka, imma immigrationi, imma mati da balate, imma otasera kamurrat tajajila nikennina. Wajir kenye ni mummen St. Paul, Minnesota da. Tesson 2147, University Avenue West, Suite 117, St. Paul, Minnesota. Wajir kenye isadame Valentine 1. 15720 Brixham Hill Avenue, Suite 300, Charlotte, North Carolina 28277 Jurutiskota, Tajajla Sinif Kenuf Opida, Tajajla Siranut Kenuf, Mamilton Kenya, Ragada, Lakov Civil Villa 1888 Gobana 5, Yokanamo 1888 462-3625 Gobana and the Associates Saganta Kenya Guyahara sponsor gochun ammas wan nucina jirtanif galata ulfina gudda isinif qabna hawasni kenya biyya america state of eta magala fetan kesa jiratan imma sera gorsa sera yobar patan gobana and the associate mutanno wagga kuda sagali olqaba afan kesanin tajajila argattu lakops bilbila gobana and the associate tokko sadde gobana 5 yokis tokko sadde afurja ala masodomi jaa didemi shan gobana and the associate heddo galatoma gefotota kenya kanembiya ke sabiya alate sani saganta kenya kanke show gingilchaa daf yade jejebina no barresa jirtan no bilbila jirtan tora facebooki kenya tora youtube jalatti commenti no barresa jirtan guyada guyatti like no goda jirtan subscribe goda jirtan share goda jirtan baaje duga isingalate fachun barbada naf jiradda horabulan isinin jeda kasumasi mo kanke show jalatti joini godati ango argadda jede wa michet e centre saganta kana ke settis torbankana namota sadi arganne jirra namota sadan kana ango sani ojin isangalate fachun barbada to kofarate kan argamu mela tubida shalakumma argate jira lamma farate fuad kamal shalakumma argate jira ela oromo shalakumma argatane jirani sadan sani torbankana Mela tube Fuad Kamal akasumas Ela Oromo heddu galatoma ulfada matikan keshot bagadabalamtani shalakumma argatani jirtu bayen isinin bona Facebook requestiona ergitani si dafe isin simachu daf qopida kesanna barresa horabula ulfada isinin jeda ammas namonni matikan keshot dabalamu barbadani YouTube amma ilala jirtan kanagajella join kanjeru jira join isana yotutani ango sadijira ango barbadan keessa filattani saganta kana cina sadabachu dandesu su ango sargachu dandesu nu cina dabadda media keessan guddifadda worra monatin hojinjirtan nu jejebesa jirtan nu barresa jirtan yada addadda nu kenna jirtan horabula ulfada lafa olkeen singalate fadda navjiradda waqeyun sanayib bisichun barbada barri hagin gilchu dawo total
dhaggeeffattoota keenya Gingilchaa keenya marsaa lammaffaa kan bara 2022. Artist keekii yaa badhaadhaan sirba qeentee torban kana keessa gallakkise sirba baay'ee haalaan namatti tolu yoo irra deddeebi'anii dhaggeeffatan malee waan baay'een isaa nama rakkisa akkuma arge namaan galu irra deddeebi'anii dhaggeeffachuu baay'ee barbaachisa. Osoo gama haasaa kiyyaatti hin seenin dura artistii kanan galateeffachuu barbaada. Artist keekii yaa hedduun si galateeffadha. baayyee horii buli ulfaadhu namoonni tokko tokko gaagaafanii nama faarsuu jalqabu kana warra aarantu jira nama faarsuu baay'istaanaan jedhu animmoo nan gammada yommuu sana maaliif an gammada nama arrabsite jechuurra nama faarsaa jirta wanaan jedhu na gammachiisa amaluma kootu nama faarsu nama waa hojjetu nan faarsa waan kaleessaa waan darbee waan isa gara fuula duraa otoo hin taane haala amma keessa jirurra dhaabbadhe namni gaafa waan bareedaa tokko hojjetu nama nan faarsa faarsuun koo sanatti hin qaanfadhu yoo nama arrabseen itti qaanfadha malee nama faarsuutti hin qaanfadhu kanaaf egaa har'asii nama tokkoon isinii faarsuufan deema artistii kana. Sirbi artistii kana yeroo baay'ee sirboota qeenxee inni gagallakkisaa jiru kana akka nama kitaaba dubbisuuti jalqabarraa kaasitanii kanaan dura sagantaa koo keessatti taasee jira sirba keekii yaa badhaadhaa dhaggeeffachuudhaafi. Nama kitaaba dubbise ta'uu qabda akkasumattiin callisee sirba wajjii ittiin utaalan duwwaa otoo hin taane waa baruu seenaa baruu raacitii wayisii keessa jiraachuun dirqama sirba isaa dhaggeeffachuudhaaf ammammoo sirba Gingilchaa jedhu gabaarra oolchee jira waa'ee sirba kanaa wajjiin wal qabatee namoonni sagaleensaa baay'ee dhagahamu rakkoo adda addaa qabaa saawundiinsaa miksiinga waan baay'ee jedhama. Namni waan gaarii ofii hawwuu dadhabu tokko hin jiru haala inni keessa jiru. Akkaataa inni itti hojjete isatu beeka rakkoo hamaa keessa jiraate biyya baqaa keessa jiraate waan akkasii hojjetanii uummata biraa ga'uun waan guddaadha na biratti kabajaa guddaa qaba. Ani biyya Kanaadaa keessa taa'e hamma inni hojjete kana ruubii hojjechuu hin danda'u. Biyya nagaa keessa jiraadhe biyya hojjedhee jiraachuu danda'u keessa jiraadhe biyya utoo nagaa kootiif hin sodaatiin gadi ba'ee quruphisee ala kanaa iyyaa turuudoo waaqayyoon aangoorra nuuf akaa'uti. Biyya kana keessa jiraadhe amma kan hojjechuu hin dandeenyu artistoota biyya alaa jirtan sirriitti beeku namni kun garuu biyya baqaa keessa taa'e haala hamaa keessa taa'e jaalala inni oromummaaf qabu jaalala inni artii oromootiif qabu as keessatti agartaa jechuudha. Sirba isa kana duwwaa miti sirbanni kanaan dura baases yoo agartanii tutaatanii namni kun haala hamaa keessa taa'e sirboota babbareedaa baay'ee hojjete sirba kana keessatti saawundiinsaa akka gaariitti hin dhaga'amne istiidiyoon lafa jiru hin jiru. Biyya baqaa keessa jira rakkoo keessa jira rakkoo keessa taa'anii kan hojjechuudhaaf iyyuu galata guddaa badhaasa guddaatu isaaf mala sirbi isaa immoo milkii qaba kunu akkuma inni gallakkiseen hidhamtoonni oromoo hiikamaa jiru isa boodatti deebina kanaaf keekiyyaan badhaadha haala hamaa keessa taa'ee sirba bareedaa kan hojjete hawaasa isaa biraan ga'utti kabajaaf ulfina guddaa qaba mee sirbicha irraan xiqqoo isiniif taphadha. Keekii yaa badhaadhaa baay'een si galateeffachuu barbaada irra deddeebi'eedhumaan si galateeffadha waa'ee sirba kanaarraa namoonni komentii adda addaa kennaa jiru warri kaan sagaleessaa waa'ee viidiyoorraa waa'ee ergaasaarraa nama komentii kennu nagarre sirbi garuu inni guddaan ergaasaati muuziqaan akkaataan itti waraabame waan biraa ta'e kwaalitiinsaa waan bira haa ta'u garuu achi keessatti wanti ilaaluu qabnu inni guddaan ergaansaa maani. Walaloonsaa maal jedha waan jedhu akka gaariitti dhaggeeffachuu nama barbaachisa sirbi keekii yaa badhaadha akkuma kanaan dura dubbadde waa'ee sirba isaatii dhaggeeffachuudhaaf baay'ee obsa nama barbaachisa akka nama kitaaba dubbisuuti seenaa dubbisa hirraaga waan gara fuula duraa sitti hima waan darbarraa sitti hima waan si quruphisiiseedhuma akkasitti si teessisu duwwaa otoo hin taane ergaa gurguddaa of keessaa qaba waan ta'eef akka gaariitti gurratti qeensanii dhaggeeffatanii hubachuu nama barbaachisa. Keekiyyaa badhaadhaa hedduu galatoomi waa'ee kiliippii isaa kanarratti namoonni komentii adda addaa yeroo isaan barreessan na ilaalaa sagaleensaa kwaalitiin sirrii miti warri jedhan jira of koorsi dhugaadha sun kwaalitiin sagalichaa sirrii miti haala inni keessa jirurraan kan ka'e hubachuu dandeenya
Why videos are rise namoni tokotoko yada ke nechajuru video onsa dukkana jaran eye dukkana erga mata sak aba inisi kekiyan sirba sakana guya warabu dadabe oton tane hala ummati kenya yero amma keessa jiru mulisudaf sirbiti dukkana keessa warabame dukkana yu hata umalesa dukkana keessa si gingilchaa si ilala jira gingilchaa si gingilchaa yada jiru ittin dabar fachudaf wante fi jalqabarra kaase hagat umuratti halli ummati kenya keessa jiru yero amma hidan oromiya keessa jiru ajjechan oromiya keessa jiru waan yero amma hawaasa kenya ratra wacha jiran xiyaaran droonidan tuma jiran sanaa jubwal qabate ummati kenya gammachu keessa injiru ummati kenya dukkana keessa jira dukkana keessa yu hajiraatu male gingilchaa nemmo ojiisa holjechaa jira gingilchaa jira ilaala jira sitaajjabaa jira yero itti seenaan si gaafatu hinnu fawaan jiru ergaa of keessaa qaba walaloosaa sirriitti dhaggeeffachuun isin barbaachisa artistii keenya kana keekiyaa badhaadha yuutuubii mataa isaatii banatee jira yuutuubii kana sabiskiraayibii godha cinaa dhaabbadha saantimachi irratti waa banaafiiti kana kennaafi akka godhaa isinin naa godhaa isinin jechaa jiru yuutuub chaanaalii isaa irra kaawwatee jira yuutuub chaanaalii isaa sabiskiraayibii gochuun viidiyoo isaa daawwachuun hiriyoota keessanii erguun artistoota keenya akkasittiin akkasin cinaa dhaabbattaniin isin gaafachuu barbaada yeroo baay'ee warra yuutuubii mataa isaanii banatanii sirba mataa isaanii irra kaawwatan kana tola hojjetanii haala hamaa keessa taa'e biyya baqaa keessa taa'e horii hammana horii ittiin jiraachuu qabu ofirra dhiise artii oromoo irratti baase waan kana hojjetee nu biraan ga'ee jira nama kana jajjabeessa artistii kana jajjabeessa artistoota keessan jajjabeessa cinaa dhaabbadha yuutuubii chaanaalii isaanii sabiskiraayibii godhaafi amma kanoo amma 105 irra ga'ee jira 200 304 haa argatu waan nu kaffaltiisu saantima tokkoon qabu. Saantima tokko YouTube chaanaalii isaa sabiskiraayibii gochuudhaaf YouTube chaanaalii qaanqee ishee gochuudhaaf YouTube chaanaalii artistoota biraa gochuudhaaf saantima tokkoon kaffaltan dhaxxaniima sabiskiraayibii gootu gaafan hojii akka gallakkisu immoo viyuu gootuuf isinirraa miti faranjii kennaaf isin bashannantanii sababii isin bashannantanii bituu faranjiin isaa kaffaltiif malee kiisii keessan keessaa baastanii waan laattaniif tokko hin jiru akkasittiin artistoota keenya cinaa dhaabbadha kabiraammo namoota sagantaa qabdan. Namoota YouTube chaanaalii qabdan namoota qophii adda addaa qabdaniifan waa jechuu barbaada walirratti hinaafuun gaarii miti wal cinaa yoo dhaabbanne woo wal jajjabeessine jabaanna tokko taana hin cimna kanaaf wal jajjabeessinu keessumatti nama intertainmentii oromoo irratti yeroo ammaa baay'ee hojjechaa jiru gara intertainmentii oromootti dhufu keetti baay'ee kan itti gammanne vision intertainment birraa gammadii irraa waa jechuu barbaada birraa gammadii nan beeka wal dubbisna. Keessaan bilbileetti murraa wanti haasoo waan uummataati sammuun namootaallee kiliirii akka ta'u fuulduraan sitti himuu barbaada. Gaafan kana jedhu isnaadhaa bawa birraa waa'ee birrummaa duwwaatoo hin taane waa'ee vision intertainmentii irraa waa jechuu barbaada. Hojii hojjechaa jirtu hojii babbareedaadha. Hojii baay'ee nama boonsu yeroo baay'ee si galateeffadheera. Sirboota ati maxxansitu hundumaa irratti gaafan artistoota irraa dubbadhu birraa gammadii vision intertainment si galateeffachaa jira. Ammas si galateeffachuu hin dhaabu. Hojii amma jalqabde kana itti fufi. Baay'ee nama boonsa baay'ee namatti tola kanaan dura namoota aragoota biraatu artistoota keenyarraa waa guurrachaa ture har'a immoo namni afaan keenya dubbatu waan akkasii banee YouTube chaanaalii banee muuziqaa piroodiyuusii godhee akkas YouTube irra kaa'ee waa gochuu keetti baay'een gammada garuu birraa gammadii vision entertainment garuu waan ansirraa soraadhumaan yaadi keefi attenshiniin kee horii duwwaa ta'uun qabu guddina artii oromoo akka ta'usi warrallee sirratti fidanii maxxansinallee jajjabeessi. Yeroo tammaa advertisementii gootu warra si duwwaa dhufan keessaallee namoota filtee goota birraa gammadii na keessaa namoota filtee goota hin filin artistiin oromoo hundi isaanii nuuf artistiidhuma kaabarraa dhufu kibbarraa dhufu baharraa dhufu eessarraa haa dhufu bakka fedhe haa dhufu afaan oromootiin dubbata artii oromoo guddisa artii oromootiif hojjeta artistoota hin filin yoo illee yuutuubii keerran kaa'ante akkuma warra kaan gootee piroomooshinii gootee fi sirba isaanii beeksistu warra kanaafis godhiif. Amma sirba kanafaa sheerii godhu nagarran sirboota yuutuubii keerratti hin baane sheerii hin gootu maaliif ati waamu yuutuubii keerratti jiru duwwaadha nuti immoo gaafa asii irratti hojjennu artii oromootu guddachaa jira irratti hojjenna malee birraatu maxxansee abaluutu maxxansee abaluun maxxansee miti sirboota adda addaa argaan jira si jala deemee ilaalaan jira gingilchaan akka hundumaa gaa iji isaa waan ta'eefi joorjaa buufaa amma dheengadde sirba jawaar faatiif sirba sheerii hin gootu waan akkasii waanuma viijinii duwwaarra jiru duwwaadha. Waan wasala duwwaa maaliif viyuu mataa keetii duwwaa ilaallatta viyuu
Bijin entertainment ilaalta malee sa'aatii kan warra kaaniin ilaaltu. Artistoota keenya ija tokkoon ilaali. Ija tokko gaafan si jedhu tokko jaamsichuu koo miti. Akkasittiin walqixa ilaali. Warruma viyuu baay'ee si argamsiisu duwwaadhaaf dibbee rukutuun gaarii miti. Artii Oromoo guddista, aadaa Oromoo guddista yoo ta'e hunda isaanii ija tokkoon ilaali. Sheerii godhiif. Hamma dandeessetti godhiif. Nothing. Waan nama hin kaffalchiisu bara. Gaafati viidiyoo adda addaa kana maxxansitu. Sheerii goona hin maxxansina. Uummata bira uummata ilaalu uummata fudhatu isan barbaanne hadhiisu. Artistoota keenya addaan hin qoqqoodin waa baay'ee isa kaan immoo yeroo biraa yoo inni sirraa'u ta'e immoo akka gaariitti immoo Gingilchaa finne immoo itti Gingilchina. Gingilchaan bakka hundumaa gaha. Balbala hundumaa qosaqqosa. Kun hiriyaa kootii kun walan dubbisaa kun maaloo kootii wanti jedhamu hin jiru. Gadi baaneerra al tokkicha hin dubbannaa hin Gingilchina jennee gadi baaneerra. Nama hundumaa irraa dubbanna kamtu foon ta'e kamtu golxa ta'e kanaaf artistoota keenya viijin intarteenmentii akka birraa gammaditti ija tokkoon ilaali yoo dhuguma artii oromoo hojjetta taate yoo dhuguma artistoota oromoo jajjabeessuu ta'e hunda isaanii tokko siif walqixa ta'e warra si biratti viidiyoo isaanii fidanis warra si biratti hin finne jajjabeessite yoo taate irraa godhii komii baay'eetu jira waa'ee kee gara fuula duraatti garuu. Yoo irraa sirratteef hin sirrattaa yoo sirrattuu baatteef immoo gadi finnee irraa basaq goonee dubbannaa ammaaf garuu sirba keekiyyaa irraan xiqqoo isiniif deebi'a. Barri agingilchuu jeeranaaltichis agingilchuu keekiyyaa badaadhaa hedduun si galatoonfadhaa naaf jiraadhu artistooti keenyaa. Biyya keessaa biyya alaa hojii artii irratti qooda fudhachaa jirtan mara keessaniif galataaf ulfina guddaan isiniif qabaa naaf jiraadhaa ulfaadhaa. Pirogiraamii keenya qanqeeshoo hojii daawwachuu feetan sabiskiraayib nu godhaa laayikii illee nu kennaa koomeentii illee nu barreessaa waan arguu feetan illee nutti himaa isaaniif finna naga qabaadhaa. And we would appreciate. Thank you. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa Gingilchaa keenyaa marsaa lammaffaa kan bara 2022 kan biraa wanti waliin ilaallu torban kana keessa hidhamtoota Oromoo mana hidhaa keessaa ba'an irraa wal qabsiisee sooshaal miidiyaan kun miila tokkoon dhaabbataa jira. Namoota hedduutu biyya keessaa biyya alaatti gadi bu'ee sooshaal miidiyaa kanaan quruphisaa gammadaa ililchaa jira. Warri kaan immoo mootummaa galateeffatu mootummaadhuma galata galchaa jiru naagaluu didan. Naagaluu hidhe warra quruphisan keessaa warra mootummaa galateeffatan keessaas miti. Sababiin ani hidhamtoonni kun hiikamuu isaaniitti gammachuu baay'ee hin qabne walakkaa qaama kootu mana hidhaatti hafee jira. Walakkaan qaamni kootii mana hidhaa keessa otoo jiru warri kun ba'uun isaanii gaarii haa ta'u malee warra mana hidhaa keessa jiran sanatu na gaddisiisee hin callise. Silaa otoo hidhamtoonni Oromoo cufti isaanii mana hidhaa keessaa ba'anii gammachuun koo adda nan ga'u ture. Garuu qaamni koo walakkaan mana hidhaa jira waan ta'eef walakkaan gadi ba'uu isaaniitti gammachuu guddaa haa qabaadhu iyyuu malee waan na quruphisiisu hin qabu. Waan na ililchiisu hin qabu. Waan baay'ee akkuma shubbisu na godhu hin qabu. Mootummaan warra galateeffatu faatu jira. Akkamittiin akkasaan mootummaa galateeffatantu naa galu dide. Jawaar Mahammad faan obbo Baqqaleen Garbaa faa jalqabayyuu hidhamuun isaanii sirriidha. Badii balleessanii mana hidhaa galanii mootummaan immoo badii isaanii sana argee dhiifama godhee fi hiikee fedhanii waan galateeffachaa jiran natti fakkaata. Jalqabayyuu mootummaan hidhamtoota Oromoo hidhuunsaa sirrii miti jedhee mormaa jira. Badii tokkoon qaban jechaan jira. Yakka tokkoon qaban jechaan jira. Maaliif hidhamu jechaan jira. Kanaaf maaliif mootummaan naa hiike jedhee waan na gammachiise mootummaa galateeffadhuuf tokko hin qabu. Hidhamuun qaban turan. Manni hidhaa sun isaaniif hin malu ture. Karra namaatti maqne ture. Dallaa namaatti maqne ture. Baala namarra hin buufne. Nama hin tunne. Qe'ee isaanii, mana isaanii, jireenya isaanii irraa qabamanii mana hidhaa galan. Mootummaan jalqabumayyuu isaan hidhuutti sirriin turre. Sirrii waan hin turreef galateeffachuun nan barbaachisu. Kanaafan mootummaan galateeffadhu. Gammadees immoo warra quruphisu keessas hin jiru. Qaama koo walakkaatu mana hidhaa keessa jira. Badii tokko malee yakka tokko malee har'a mana hidhaa keessatti kan raarfamaa jiran qaamni koo jaallee Abdii Raggaasaa tachi jira. Badii tokko malee har'a mana hidhaatti kan rakkachaa jiran jaallee Mikaa'el Booran faara. Kolonel Gammachuu faara. Qabsaa'ota Oromoo kumaatama. Qeerroof qarree Oromoo kumaatamatu har'a mana hidhaa keessatti rakkachaa jiran. Walakkaa gannaa baasanii walakkaatti waan na gammachiisan hin jiruuf. Warri ammayyuu mana hidhaatti hafan yakka isaanii badii malee mana hidhaa jiru waan ta'eef mana hidhaa irraa ba'uu qabu jedheen har'as falmaaf jechuudha.
walakkaq amankootitu harra samana ida kesejir kanafan inchubizni jawar maammer fan obobakale garbafa hamza boran fa harra hidamtooti oromo mana hidar rahi kamutti gammachun qaba gammachun ko garu hiruda jalqabayyu hidamun qaban ture warra wagga soddoma diga ummata etiopia tuuta turetu harra diifamni goda mefi mana hidati be ilman oromo baddi tokko male mana dukkana kesejiram kanafin galate fadda motumma kana gammachuun kana waan dibban nurkaa fuudhani kudhan nuu kennani nu gammachiisu akka nuti gammanne yoo barbaadan dhibbanu nuuf adeebisan yeroos galateeffachuu qabnillee galateeffanna humna qabda ajjeesuu dandeessa hiduu dandeessa miila kutuu dandeessa garuu kana hin goone na adeebisuetta galatoomi humna keettiillee hin gargaaramne enne yoo galateeffachuu nurra jiraate gaafas galateeffanna yoo hidhamtoonni oromoo guutuun mana hidhaati ba'an yoo qabsaa'ooti keenya bilisaan gallakkifaman warri yakka tokko malee har'a mana hidhaa keessatti rakkachaa jiran guutummaa guutuutti gaafa isaan ba'aniira kan gammannu Jawaar Mohaammed kan kaleessaa caalaa har'a mana hidhaa keessa jira hin yaadatti yoo ta'e Jawaar hiikamuudhaaf guyyaan lama gaafa isaa afu mana isaa keessaa dhaqanii obboleettii isaa hojjettuu doktora isaa hundaa fuudhanii mana hidhaa gashan mana hidhaa gashanii mana Jawaar qullaatti hambisan maal godhan mana Jawaar keessatti maal awwaalan Malkan harra bilisaan jira mana hidhaa ture misaa bakki bilisaa salaayyu mana hidhaa bal'aatti gale har mana hidhaa gaaffii malee mana fincaanii dhaqdhaqu keessa gale mana hidhaa yeroo barbaadetti nyaatu keessa gale malee kaleessa saayitiidhaan nyaata kaleessa saayitiidhaan mana fincaanii dhaqu kaleessa iyyamaan qaama dhiqatu har'a qaama dhiqachuu danda'a garuu mana hidhaati maal awwaalan mana Jawaar keessa maal ka'aniifi deeman mana Jawaar keessa waan waajjira isaanii keessa ta'anii yeroo barbaadan ajjeessii godhanii xaaxessanii isa dhabamsiisuu danda'u kaan ta'e maalitti beenna wanta sagalee isaa waan viidiyoo isaa waraabu kaan yoo ta'e maalitti beenna har'a kinoo qofaa isaa jira guyyaa sadii guyyaa afur uummatatti dubbachaa hin jiru akkamitti dubbata waan meeqatu kaa'amee jiru waan dhokatee kaa'amu meeqa jira kanatti kan gammannu mana hidhaa xiphoo keessaa mana hidhaa ballaatti dhufuutti gammanna. Gaaffin uummata keenyaa gaafanni deebii argate kan gammannu Jawaar Mohaammed mana hidhaati kan be'eef miti kan shubbisnu obbo Baqqalaan Garbaa mana hidhaati waan be'eef miti kan shubbisnu gaafa gaaffin uummata keenyaa deebii argate kan shubbisnu gaafasi kan galateeffannu gaafasi kan ililchinu gaafasi kan quruphisnu gaafasi kan ililleedhaan lafarra ol mana hidhaarraa ba'an jechuun bilisa ta'an jechuun miti. Bilisa kan isaan ta'an waan isaan itti hidhamaniif sun gaafanni bilisa ta'edha. Namoota baay'ee dubbisuuf barbaada bilbilaan bifa adda addaa interviyuu gochuudhaaf yeroo kennaa fi waan baay'ee mana sana keessa xaxameera jira ta'a. Waggaa tokko manicha keessa hin turre. Waan barbaadan manicha keessa kaa'anii jiru ta'a. Mana sana yoo jijjiirratti duwwaadha nagaan isaa sirriitti kan eegamu. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa Gingilchaa keenya marsaa lammaffaa kan bara 2022 kan xumuraa wanti irraa haasa'u barbaade gidduu kana sooshaal miidiyaa miila tokkoon dhaabaa kan jiru waa'ee waraana bilisummaa Oromoo keessumaa immoo jaallee marroof jaallee mo'ii gidduutti rakkootu uumame jedhame ijoolleen bilxiginnaa baay'ee sooshaal miidiyaa irraa afarsaa jirtu tokko sagaleen adda addaatu gallakkifamaa jira garuu wanti warra kana baay'ee afarsaa jiranii ijoollee badhaadhinaati ijoollee bilxiginnaati. Maaliif isaan afarsuun isaan barbaachise waan isaan maxxansan jala deemtanii yoo ilaaltanii sagaleen jaallee mo'iidhaaf jaallee marroo gidduutti haasaa isaan godhan kana yeroo ijoolleen bilxiginnaa maxxansan jalqaba maal jedhan jaallee mo'iin jaallee marroo irraa sodaa guddaa waan qabuu fi marii isaa wajjin godhee sagaleedhaan waraabee gallakkisee jedhan yoo dhugumatti jaallee mo'iin waan kana godhe jaallee mo'iin. Sagalee hoggana isaatii waraabee gallakkise jedhanii saaxila baasaniiru nama isaa gaddu fakkaatanii saaxila baasan sagalee keelaa marro kan waraabee gallakkisaa jiru isa mooyiidhaa mooyii akka barbaadde godhi waan jedhu ajaja kennaafii jiru oromoonaan oromoo walitti buusaa jiru waraanaan waraana cabsuu barbaadu hiriyoota lamman jaallan lamman walitti buusuudhaaf haala kanaan deeman guyyaa lama sana booddee immoo. Guyyaa lama booddee immoo jaallee marroon jaallee mo'ii irratti tarkaanfii fudhatee jaallee mo'iin goota hiriyaa hin qabne jedhanii immoo faarsuutti ka'an
guyala mabodemo video sun social media kana keessa baaye de majira dugumatti na masammu qulqulludan yadu yojirate hasan sani tokko hagatu muratti sirridu matti oganni nama isagajjallat wan haso utase rakkon isangidduti umame rakkona musate male rakko kayyomit ati muchagoti singuddifadde bakkakanan sikaye qawwe sitti hide jolle ciccimtun sitti kenne kanin sitti kennu akkati cimte lolte injibatte ummata kana bilisabastu ati garu bakkuma kodatte te se wanjiruda hasa video kana ke video sana tabachisu number baachisu warra olole ofani fi anis karabanu number baachisu kunigan seru makam kesatti ogganni kanisa gajjallat akuma buajiru akuma obolamma dafi obolamma daf doktor abiji walitti buani doktor milke saraf obolamma walitti buani isan illegan kayo badamban jerri kun garu kayo miti wanti warana kesatti sadarka duara namagesis yojirate warana kesatu rewanan bekufi waye kayoti kayo njijiramu da kun waye kayo miti wan isan giddotu mama wanna musati wanno amusammo adabidan sirra qawir rahikani arbuti nama hidu maneda nama galsu adabbi wolitkenno qoran falci su wan adda wal godu da wal sirre sawaran sadarka lubbu da bisa wal barbaci sunjiru wan kana mo kan afar sajiru jalle moyin gota qarsa oromoti jalle moyin warana bra uto garmale ogannisa isarattar kanfi furate war isa wajinjiran irattin callisan ulullikun kan geggefa majiru ulullikun kan afarfa majiru war bilciginnarati isan ulul ufura guyatu kudabatanin bekan jalle marron sagale kana kesatti isa waye wala jesu mitidi sitta sau fille wan baye diga majeden soradde jere hasa dabar wantar kampis ratti furachumit sitta sau da billenan soradde kanafan sitta sau ise kanafan sitti dubbachu ise male wan sadar kalubburati sangese tokonjur ulullikun imilka afi yarakana no kanan duro milka embeku amma sim milka dugarra da banne anaf jalle moy jalle marrun ijeta koni la laqab sauto romotan bega sakanatu oganada sakanatu sagadijira sakanatu kana lubbun sani na bratok ijeta koni lamman kan la gingilchan wan arge yojirate wanan hubad de yojirate qoronno mata ko tige gesera wan baaji rahu banne ra akam ololli ofa majuru karamiti dinatu ofa chajir warana kana walitti busudaf ke safuratani biyetti galchani wan baaji godani ummati akka wangone ummata jala ajjesu qabani hidu mfadnisu joleti ko magala ke amma mo kara kanan kan kanan milkau milkan ololli warana bilisu ma oromo duris digembe ku amma sindi gu boris ndigu malim jarreku kayo da walitti dufan kayoni mo obbola na magoti obbola chaala walirratti du umale warra wala jesu mid seenaadu maqabso bilisumma orobo keessatti sa warra wala jesu nageyen badintu konto koto kujira jira of course waranni ari dan gafa gadi bo gafa bo baademu nemito ko emotionally dan tar campaign de danam ratti furachu danda garu akka kayo telefan kaban nema baye jala to ko sadarka tar campaign wal ratti fotu rangesan dubbin sa dubbina musati wantef hasa kana ke setti wan jalle marron jira tokko anas wan ye roba ye ke sako de demajur tokko jira waranni ke nye ro amma waranni bilisumma oromo bakka dadda da ke tota yero bakka dadda ka da ke toate bilisabasu warra kana andura motumma wajin turetti adabbi kenne akka ummati filate mo namabra accika wotu gode warra sana wajin ojeta gafa mo lolli tammatu bakka sana isani gafa de man motumma ne mo gafa dufu mal goda warra yero waranni bilisumma oromo bakka sana turemmo bulcha ganda ture mal ture mo fuude ajje safa jir ummatatu giddu trakacha jir ummatatu giddu timida majir waranni bilisumma oromo bakka to koda qetowata jie to kota torbalamata torbanto kota yero torbanto kota jela masana tau hawasa wajji waligala hawasa wajji dubata borimmo bakka sana buqe ga fade motumma ne mo ga fade fu ummatana no sana ratti miida dadagge sajir lemin ko tau dabu dirre tabasiyaza walitti gandar battani kubame tirasaza lemin ko tau dabu dirre taba
siyaasa rakko ummati keessa jiru soda inni guddaan isa kana ololli amma social media keessa deemaa jiru kuni tokko fararra nagarre ijoollee dhuma bilchiginnaatu baay'ee afarsaa jira waan ta'eefi inni kunis isiniif hin milkoofne gara fuula duraatti waan biraa moo irratti soqadhaa kotta isarraa isin dubbanna sagantaa guyyaa har'aagaa ispoonsara gochuun kan nu cinaa dhaabbatan goobanaa ende asoosen gorsa seeraa barbaaddu dhimma seeraa qabdu muuxannoo gabbataa waggoota 19 oliif horanneen oggaasin tajaajillu gammachuun keenya guddaadha goobanaa ende asoosheet balaa konkolaataa balaa xiyyaaraa dhimma yakkaa dhimma immigireeshinii dhimma maatii dabalatee dhimmoota seeraa kamuu irratti tajaajila ni kennina waajjirri keenya inni muummeen seent pool minisootaadha teessoon 2147 yuunivarsitii avenuu weest suit 117 seent pool minisootaa waajjira keenya isa damee baalantaayin 15720 Brixham Hill Avenue, Suite 300, Charlotte, North Carolina, 28277. Jurutis Kota, Tajajla Sinif Kennuf Opida. Tajajla Siranut Kennuf, Mamilton Kenya, Ragada. Lakof Sibil Bila, 1888, Gobana 5. Lokanamo, 1888. 462-3625 Gobana and Associates Gobana and Associates Sagantaa keenya guyyaarraa sponsora waan gootaniif galataaf ulfina guddaa isiniif qabna hawaasni keenya biyya Ameerikaatiif naannoo ishee jirtanii dhimma seeraa yoo barbaaddan gorsa seeraa yoo qabaattan Gobana and Associates lakkoofsa bilbilaa 1888 Gobana 5 yookiis 1888 462-3625 balaa konkolaataa balaa xiyyaaraa imma maati imma immigration kamif yu gobana and associate davis ni kamna saganta guya harra wanu dawotta ni gudda singalete fana saganta brana ga wolde binut naga nuf jiratta sinin genna youtube channeli subscribe pigoda